Biiroon barnoota Oromiyaa akka naannoo Oromiyaatti bara barnoota 2016 galmeen barattoota gayya 23 irraa hanga qaamee 5tti kan gaggeeffamu ta'uu ibsa miidiyaa fi kenneen himeera. Bara barnoota 2016 akka naannoo Oromiyaatti barattoota miiliyoona 11 olii galmeen raawwachuun barnootaa fi kan qophaa'an akka ta'e itti aanaa hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Obbo Girmaa Baayisaan ibsa miidiyaaf kennaniin himaniiru. Ijoolleen barnoota keessa turan barachaa turan sisteema keessa turan hundumtoota hundarca'in gara mana barumsaatti akka dhufan. Inni lammaffaa ijoolleen umuriin isaanii barnootaaf ga'e hundumtuu school age population kan jennu gara mana barumsaatti akka dhufan. Sababa adda addaatiin humna ol kan ta'u harcaatii hafteen kan jiru ammas bara 2016 deebi'anii gara sisteema barnootaatti akka dhufanidha. Kan yaadameetu baay'inni barattoota kana ol ka'aa kan karoorfame. Na kana goonos keessatti ijoollee kana gara mana barumsaatti deebisuu waan sadan amma kaasirratti umuriin isaanii barnoota kan ga'e kan sisteema keessa barachaa turan otoo nafiin otoo harca'in akkasuma immoo sababa adda addaatiin kan kanaan dura barumsa isaanii addaan kutan deebi'anii akka baratan. Barattoonni umuriin isaanii barnootaaf ga'e gara mana barnootaa isaanii dhufanii akka galmaa'anii fi hojiin hubannoo uumuu akkuma jirutti ta'ee hirmaannaan maatii fi qaama dhimmi ilaallatu olaanaa waan ta'eef lafa jirrutti ijoolleen barnootaaf gahanii gara mana barnootaa deemanii akka galmaa'an ga'ee keenya haa baannu jechuun Obbo Girmaan dhaamaniiru. Abbootiin gadaa iddoo jiranitti waltajjii jiran keessatti dhimma kana ajandaa godhatanii akka kakaasanii fi dhaloota doofummaa keessa ba'ee dhaloota ga'umsa qabuu fi namuusa qabu akka horachuu dandeenyu. Jaarsoliin biyyaas akkanumatti jaarsolii biyyaa qofa miti gurmaa'inni hawaasaa iddiriidhaan iddoo adda addaadhaan kan jiran caasaan keenya caasaan mootummaa kan gandaa amma jirutti hundumaa iddoo jiranitti qindoominaan hojjetanii hawaasni bal'aan hojjetee gara kana ijoollee kana gara mana barumsaa dirree mana barumsaatti akka fidu dabalataanis warri miidiyaan hundumtuu iddoo kanatti tumsa godhanii dhaloota barsiisuun biyya ijaaruudha dhaloota beekumsaan ijaarame sana barbaaduuf waan ta'eef hundumti keenya iddoo jirrutti ijoollee kee mana barumsaatti ergiteetta barachuu deebisteetta jedhamee ollaa iddirii keessatti wal gaafachuu caasaa jiru keessatti gurmaa'ina jiru keessatti kan mootummaa kan hawaasummaa kan hundumaa keessatti fayyadamne iddoo kanarratti abbootiin amantaas waldaa keessa jiran keessatti mana amantaa keessa jiran keessatti hundumti isaanii iddoo kanatti akka ergan asumaan dhaamsa dabarsa. Barattoonni maatii harka qalleeyyii ta'anii dirree barnootaa irraa akka hin fagaannee fi akkuma kana dura barame deeggarsa barattoota kanaaf taasifamuun kan itti fufu waan ta'eef qaamolee deeggarsa hiixatanii fi waamicha qabnaa jedhan Obbo Girmaan. Akka biiroo barnootaatti yeroo ammaa kana keessatti amma muraasa ka'umsaaf akka gargaaru jedhame dhaabbilee adda addaa wajjiniin walii galuudhaan meeshaalee barnootaa gara miliyoonii 53 ol kan ta'u bitamee harka qalleeyyiidhaaf iddoo adda addaatti raabsameera. Boorsaa dabalatee, dabtara dabalatee, irsaasii fi qalama dabalatee gara miliyoonii 53 ol dhaabbata UNICEF fi dhaabbata deeggarsa Chaayinaa wajjin walii galuudhaan kun godinaalee aanaa horsiisee bulaa iddoo rakkoon jirutti raabsameera. Kanaaf akkuma kanaan dura sadarkaa godinaatti, sadarkaa magaalaatti, sadarkaa aanaatti, sadarkaa mana barumsaatti, sadarkaa daree barnootaatti illee wal gargaaruudhaan sababa harka qalleeyyummaan kan ka'e ijoolleen dirree beekumsaa irraa akka hafne hawaasni keenya akkuma kanaan dura gochaa ture. Maaliif ijoollee baay'ee deeggaraa akka turen beekama. Dhimmi dubartootaaf daa'immanis dhimma kana ajandaa qabatee karaa adda addaatiin deemaa jira. Abbootiin amantaa iddoo jiranitti hawaasni bal'aa beekaa keenya ijoollee keenya ol deemaa keenya akka guddisuu dandeenyu sababa harka qalleeyyiitiin asumaan akka hin taane adaraa jechuun barbaada iddoo kana keessatti. Galmeen barattootaa qaamee 5 erga xumurameeti akka lakkaawwii kalaandaraa barnoota naannoo Oromiyaatti barnoonni aanaalee horsiisee bulaa fulbaanaa 7 bara 2016 kan jalqabu yoo ta'u aanaalee horsiisee bulaa hin taane keessatti ammoo fulbaanaa 14 bara 2016 kan jalqabu akka ta'e Obbo Girmaan ibsa miidiyaaf kennaniin himaniiru. Haala ho'aa ta'een sermonii guddaa ta'een haala wanni ta'een akkuma kanaan dura ta'e guyyaa kana akka jalqaban iddoo kana keessatti manni barumsaas uf qopheesse ijoollee kana simatee guyyaa jalqabaa sana guyyaa jalqabarraa barumsi kan deemu guyyaadhaan akka harcaane guyyaa sanarratti bifa ho'aa ta'een bifa adda ta'een bifa nama affeeruudhaan iddoo sanatti akka dabalamu kalaandariin barnootaa bahee hojiirra ooleera. Manneen barnootaa keessatti nyaanni barattootaas akkuma bara darbee kan hojiirra oolu akka ta'e itti aanaan hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa Obbo Girmaa Baayisaa ibsa miidiyaa fi kennaniin eeraniiru. Ijoollee baasaa aadaa guutumaan guutuu baratan kan manneen mootummaa keessatti baratan ijoollee kutaa 1 amma kutaa 4 baratan
akkasumas immoo aanaa horsiisee bulaa kan ta'an ijoollee kutaa tokko amma kutaa 8 baratanii fi akka waliigalaatti karaa tajaajila lammummaatiin ijoollee miliyoonii 7.5 sagantaa nyaata midhaanii akka qaqqabu akka fayyadaman taa'uudhaaf karoorfamee hojii keessa galameera.